Waajjira boochame Waaqayyo gashe dhaayira. Hin gala. Hin gala. Namni tokko iyyiti naa gala jedhee maali? Nagam iyyi naa gala jedhee maal taate? Maal ta'e wantaan hin jiru naa gala jedhaa maal? Maal ta'a? Mul'ati kee moo? Jireenyi kee moo? Inni booji'ame moo? Harka namaati moo? Harka biyyaati moo? Harka dhalootaati moo? Iyyiiti naa galee jedhee maal? Naa gala. Naa gala. Naa gala. Iyyaati naa gala jedhee maal? Hin gala. ይመልሳል እግዚአብሔር። Boojuu gashaa. Namoota yeroo sagal Mul'ata, faarfannaa, dibata, baattee, deddeebitee, gidduun kan hojjetaa. Hello, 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 Namoota 19, namoota 19, dhaggeeffadhaa. Namoota 19tu faarfannaa qabu, mul'ata qabu, kadhannaan irra jira, mul'ati irra jira, hin banneef garuu karaa dhaban, danqamanii jiru. Wow! Jira guyyaan kaan ijoollee gooftaa, naa qabe maali? Mul'ataa fuuleen dadhaboota. Dhaggeeffadhu al takka. Jesus. Jesus. Asiin namoota sagal as kana kan jirtan. Asiin namoota shan, akkas namoota afur. Something. Ila akkababii kan nama tokko. Jesus. Mul'ata qabu. Dibata qabu. Iddoo hojjettuuf mul'ati kee wal hin argine. Iyya ameen jedha. Ila ala ala nama tokko jalqabeera. Hallehos Jesus. Al takka fuutee baata nama mul'ata. Jesus. Yosa dhaggeeffadhaa. Maal ta'e dhaggeeffadhaa. Har'a dhagaa kana gashinee baate. Har'a hawwaala buqqifattee baate. Hawwaala buqqifattee baate. Namoonni 19 kun milikkita sitti himu. Dur dibata addaa tokko sirra jira. Faarfannaan, sagaleen, kadhannaan, mul'ati, dhiisi. Dubara namoota saddeet, dhiira namoota 11. Dhiisisa. Gin akka eegamte miti, hin nyaatamne. Mul'ata kee nyaatame. Kadhannaa kee nyaatame. Tajaajila kee nyaatame. Ati semo. Jesus. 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 Hallelujah. Har'a fuutee galte. Har'a fuutee galte. Elaama har'a fuutee galta. Abee kadhannaa kee durii. Abee sochii kee durii. Abeen lissaanee durii. Har'a hin jiru. Abeen lissaanee durii. Naa qabu, naa qabu, naa qabu. Naa qabu. Abeen lissaanee durii. Oh, yaa, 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 yaa. Abee dibata durii. Abeet, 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 abeet. Waaqayyooti waa itti ba'aa jira. Asiin naa qabe, asiin, asiin. Sirratti deebisa maqaa Yesuusiin. Bishaan naa kenni. Ayilaandii naa kenni. Ayilaandii. Naa kenni. Ayilaandii naa kenni. Wadiina sakola. Yoo tokko na ilaala, na ilaala. Adeemu, noora, noora, ulfaadhaa, noora. Kadhannaaf tingan. Adeemiu. Adeemiu. Namni adeemu jettu iyyiti ameen jedhame. Mul'atti kee durii adeemiu. Kadhannaan kee durii adeemiu. Oluma kaas namoonni adeemu dibati koo, tajaajilli koo, mul'ati koo, jilbi koo adeemu. Adeemu. Maaloo nagaan iyya adeemu. Amma eenyu kekkoon dhiiga Yesuus. Dhiiga Yesuus. Adeemu. Akkan jedhe adeemu. Adeemu. Mul'anni kee adeemu. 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 Waaqayyo adeemu adeemu. Akkanas adeemu. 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 Dibati kee adeemu. Kaaneen kee adeemu. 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 Weenas. Adeemu. Waaqayyo. Jen. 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 Abidda Yesuus. Adeemu mul'atu. Adeemu maaloo. Adeemu. Adeemu. Adeemu maaloo. Adeemu mul'atu. Adeemu. Iyya adeemu jedha maaloo. Iyya adeemu jedha. Adeemu. Adeemu. Mul'ata keessan adeemu. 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 Adeemu tajaajila. Adeemu tajaajila. Adeemu dibaati. Adeemu ergaan. Adeemu mul'anni. Ol jedha. Adeemu. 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 Kakiyo adeemu. Waa waa saba ba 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 ba. Qaba. Adeemu. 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 Qabi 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 qabi. Adeemu. Waaqayyo deemsa. Adeemu. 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 Waaqayyo deemsa. Na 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 na. Na. Saba ba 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 ba. Adeemu. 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 One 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 one. Adeemu. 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 10. Chakolo rolos. Wasata puhidika. Adeemu. Adeemu dibata kee maali? Adeemu dibata guddaa sanarra jiru. Adeemu. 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 Yes, Jesus. Adeemu. Adeemu. Deebisa jedhee adeemu. Hallelujah. Deebi'a. Na ilaala taa Waaqayyo sin haa eebbisu. Jesus. Akka bal'isaatti adeemu jedhama. Kan nama 19 deebi'e. Kan argate. Iyya iyya inni jira Waaqayyo. Gabaabsee. Ija maladha ilaalaas xumure yaa abbaa keenya yeroon hin jiru. Jedhamaan har'a numu asumaan jira. Hin hojjenna hojii wangeelaa wajjin. Ameen jennu. Ameen. Haaleluyyaa. Ani Waaqayyo akkas naan jedha fira. Waggaa 2008 chaanaaliin sii banadha. Chaanaalii bantaa naan jedha Waaqa siin bana. Iyyaati ameen jedha. Dendesepolo koloto. Joksilifitar pikons. Oh. Ameen hin jettani. Ameen. Isa booddee mee na ilaala isa booddee gaafa warri lamsootii warri Sooriyaa jalaa baddu Israa'el achi baate. Gaafa achi baatu fira gaafa achi baanii. Lamtsooti nama afur Sooriyaan achi badde. Harka kee quba keetti qabi. Achi badde jedhu sun jedhame. Achi badde eebba koo ta'e. Achi teessee ni iddoo jedhame. Sitti dhufaan jira. Sitti dhufaan jira. Miila kee tarkaanfa itti tarkaanfadheera noo jedhame. Itti tarkaanfadheera. Teessee ni iddoo. Teessee ni. Jal'oota uumaa dadhabdi. Hin barakaatu maaddiin jal'oota. Waa'ee hin baasu min sookan darba. Yonna nyaataanis beelaan baani halkaniif guyyaattis nagaan qabani. Kan keenya garuu xinnoo dhumaatu barakataa fi ulfiina qaba safaruun beeku Waaqayyoon keenya ajajamuu malee Yesuusin keenya. Safaruun beeku. Isa booddee Sooriyaan gaafa achi baddu Israa'el labsii nama fudhatti kan baate hin qabatte. Si qabachiisa Waaqayyo akka dhiqatu. Waaronni nama meeqa taatee farfataa turtan? Nama 11 keessaa Waaqonni nama lamaaf deebii baana. Ameen jiraata. Nama lamaaf jedhamu. Laa namaa miti deebii sii ba'a. Waaqayyo naa wajji. Ameen jettu ijoollee baata. Next I decompose. Utuu ba'elaa isa ganna kana sarge 11 keessan guutaa. Ameen hin jettu. Eessaanii maaloo የሚባል ila 2009 10 11 nama lamaaf Waaqayyo diibiitu waggaa 3 sitti baa'e. Maqaa Yesuusiin. Afur tokko garuu gubbaa kana gidduudha biyya Dubaay dhufe lafadhaa kadhannaatti yeroo galu. Ameen hin jettu. Dubaay turtee dhufte afur Dubaay dhufe tokko jira. Amma shittoo fiddees deodorant fiddee sammuu obboleettii nyaata jirtus ዛሬ ዛሬ ማለት እስቲ እኔ ጋር ዛሬ በሉ አንዴ። ሄዳል ራሱ ሄዳል። Qabi qabi nama jiru. Har'a sirraa deema jedhe. Har'a sirraa deema. Qabi qabi itti. Har'a sirraa deemaa jedhe. Har'a sirraa deema. Qabi itti naa'ime sirraa deemaa jedhe. Har'a deema. Haa kadhannaatti kenna. Amma finaaf takaa. Gaafa Israa'el lamsiin nama fudhachu baatu warri Sooriyaa achi hin jiran. Warri Sooriyaa mul'ata hin qabaani. Isaan ol arganii jaamaadha iji isaanii. Hallelujah. Warri Sooriyaa mul'ata. Hallelujah. Ora Suudi. Isaan ol arganii jaamaadha iji isaanii. Hallelujah. Faarfannaa tokko mee ijoolleen naannoo Oloncitii dhuftan jirtu? Oloncitii, namni Oloncitii dhufe jira? Kan seexanaa bari sokkeera hoohoo jechi. Baay'ina faarfannaa kan nu kaaneen labsina wangeelaa. Raajumaa ifajjaa moraanii keenya darabee bara baraanii. Kooti darabee bara baraan keenya darabee bara bara. Kan seexanaa bari sokkeera hoohoo. Hoohoo dhabe. Nu kaaneen labsina wangeelaa. Yaaduma ifajjaa moraanii keenya darabee bara baraanii. Kooti darabee bara bara. Keenya darabeen. Kooti darabeen. Keenya darabeen. Kooti darabeen. Keenya darabeen. Kooti darabeen. Kana beekaa. Jesus. Sooriyaan gaafa achi baddu labsiin nama fudhatte qaban. Yaggoote qaba qabattu. Ilaamee itti afurtaane sangaan nurka jira, warqeen nurka jira, birriin nurka jira. Kottaa daakuu kana warra nu areen itti gurgurraa. Jedhi ameen. Cubbuu miti waan ta'eef jedhi ameen. Daakuun kun haa gurguramu nurka dhaloonni keenya beelaa waan jedhaniif dugdaan baan hin gurgura. Kaleessa inni tuffatee nurra hariyanii har'a Waaqayyo bara fide harkuma labsii kanarraa haa nyaatan. Fixing the Lord. Jedha sangaa qabattee warqee qabattee wayyaa qabattee biyya qabattee keessa argaa ta'anii kottaa dheenaan hin gurgurraan akkamitti jennaan raqasa gurgurra minyaan gurguruudhaan maaliif jennaan nunu jireenya minya dabarsineetti haalli ol baan. Namni tokko harka kee olchoo ol kaasu. Ila eebbi dhalootaa karaa koo argamaa jedhame. Dabali eebbi dhalootaa karaa koo argama jedhama maaloo. Dabali iyyi karaa koo argama jedhama maaloo. Ila faarfata. Ilaani nunu jireenya mi'a dabarsine minyaan gurgurra karaa gurgurraa eebbe. Warri daakuu safara warra harka dabsiiti kaleessa akka dhiibu ofirraa. Kaleessa akka dhiibu. Har'a immoo harka akkasatti dhiibutu. Hallelujah. Daakuun meeqa meeqannaan. Egaa haala haa. Hin dhufti haalleluuyaa. Hin dhufti abbee. Namni tokko ol kaase hin dhufu mee hin dhufu. Hin dhufu. Ees eenyuun bira? Tokko lama eewu bira. Olo eewu bira. Iyyaati kottaa jedhaa takka mee. Eewu bira. Olo namni tokko iyyaati kottaa jedhee maalo. Eewu bira. Hangafati. Hangafa. Waan san beeku Waaqayyo barataa taate. Ee, baradhaa jira. Jesus. Ameen. Xumuratti eebbifamii ofirraa kaa'u dippiloomaa. Waaqayyo kenne Eshi. Biyya bakkee, biyya fagoo, biyya dhiyootti kan itti hojjetu hojii kooti yoo. Fagoo dhiyootti hojii koo hojjete. Iyya ameen jedhaa. Iyya ameen jedhaa. Namni tokko ol keessa nama sirrii qabe kottu jedhee. Kottu ee. Eebbatu argame. Karaa koo argame. Beelofteettaa dhibee. Rakkatteettaa dhibee. Dhiphatteettaa dhibee. Inni sii ga'u karaa koo argame dhibee. Daakuu kan gurgure lamsoota. Yaadanii irratti hiiktanii daakuu kan gurgure maal lamsoota gurgure. Bara dhufe. Warra kaleessa ofirraatti dhiibantu meeqa meeqa naan ala duqeetiin tokko meetii kiiloon 7 meetii tokkodhaan walakkaa 7 walakkaa qaban nan eebbiftuun. Akkuma kaleessa nan eebbiftuure meeqa meeqa naan ragaa isaanii. Nuunoonni hafe jireenya mi'aa dabarsine moggaa bara baay'ee dhaabbanne amma ila namni waa itti naanna'an sitti naanna'u bara. Namni jiru akkan jedhe yeroo jettu ilaamee ilaamee sitti naanna'u ilaamee sitti naanna'u ilaamee sitti naanna'u ol kaasi natti naanna'u jedhe maal barbaachi? Maal barbaachi? Eebba keenyurra jira. Itti naanna'an kaleessa itti naanna'u miti of keessaa achi dhiibu. Ulfinaan baata. Hamma salphaatti ulfinaan baata. Amma gad jette ulfinaan ol jette. Maal namni tokko ulfinaan hin ba'an jettu maal taate laa? Ilaa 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 maal namni tokko ulfinaan hin ba'ani maal? Eewutu eewutu. Itti naanna'an meeqa meeqa naan rakasan noo jedhan. Yoo tokko rakasa jireenyi dhalootatti minaa karaa kee rakasa. Sakana wala. Wow! Barasa Yeno. Diksan Diplifos. Amen hin jettani? Mana ona tolseene. Gabbaase sana dhaane. Narraa kaa'e yaanasa. Ina argamu makkisa. Mana ona tolseene. Gabbaase sana dhaane. Narraa kaa'e yaanasa. Ina argamu makkisa. Inni sirra ga'ame dhalootaaf ta'a. Mana onaa tolseen. Mana ona tolseene. Gabbaase sana dhaane. Narraa kaa'e yaanasa. Ina argamu makkisa. Mana ona tolseene. Gabbaase sana dhaane. Narraa kaa'e yaanasa. Hin argamu makkisa. Ol kaasaati ameen jedha. Ammas Waaqayyo waa'ee waldaan kun biyya sabbataa miti akka Itoophiyaatti maqaa kan qabdu taate. Ameen. Mana ona tolseene. Gabbaase sana dhaane. Gabbe. Narraa kaa'e yaanasa. Hin argamu makkisa. Hallelujah. Whoa, amen, hallelujah. Hallelujah. Gaafa lamsootii daakuu qabattu kaleessa riitu irraa bitte. Harka kee fida Waaqayyo. Namni amma ameen jette harka ammasii ta'a. Harka kee fidaan jette. Innis harka koo dhufe. Harka koo dhufe. Asiin jette harka koo dhufe. Harka koo dhufe. Sirka waatu jira. Sirka ulfina jira. Sirka eebbaa jira. Sirka bakka seensi keessa kaa'ee. Maal ol kaasi mee harka koo dhufe dhime maal Inuma lallaba bakka har'a paaster inuma lallaba bakka Yesuusoo jira maal. Buddeen mixeenis nyaadheen jira isuma ganama qursii nyaanne isumaan jira. Garaan keenya buddeen hin banne rakkina guddaa rakkinaan guddanne hin lallabne. Waaqayyo keenya warra abbaa garaa nan gashaa'e. Hin galu dha galta. Chaa'oodha. Chaa'oodha. Du'aan gargar gallee lamu walitti hin deebinu. Walitti hin deebinu. Walitti hin deebinu. Waaqayyo gargar baasa. Al tokko qilleensa kana Waaqayyo waan natti himaa jira. Biyya Itoophiyaatti waa fedhee Waaqayyo garaagarummaa taa'ee mal ta'u. Itti dabala. መጽሐፍ ቅዱስ እንደዚህ ይለኛል። የዳዊት ቤት እየበረታ ሄደ፣ የሳኦል ቤት እየደከመ ሄደ። When Skimo Lord Ron Olis came by. Al tokko iyya garaagarummaa jedhama. Garaagarummaa. Waldaa waldaa gidduutti. Waldaa waldaa gidduutti. Biyya biyya gidduutti. Biyya biyya gidduutti. Namaaf nama gidduutti. Garaagarummaa taa'ee. Ati garuu hangafa. Ameen. Jedhi hangafa. Jedhaa maal? Hangafa eenyu? Hangafa dhamoo hundumaa si godha. Daakuu gurguran kaleessa harkarraa miti of gidduun dhaaban yommuu garuu itti naanna'an. Waaqayyo isa sirkaa bade sitti deebisee jireenya sitti deebisee sitti naannessa. Kun Waaqayyo kan natti dubbatu ammas namoota 79 bara 2007tti rakkinni iyyummi dadhabiin gadamees rakkinni iyyummaa dhala dhabuun birii dhabuun hojii dhabuun wajjin hin darbu. Natti meem wajjin hin darbu. Ameen. Xinneessi maal waa dhageera naa wajjin hin darbu. Na wajjin hin darbu. Jajjajjaj maal waan dhageenye dhageenye jedhe maal. Na wajjin hin darbu. Ciao jedhi ciao ciao. Ayya ciao ya. Ciao jedhi. Ciao jedhi. Ciao jedhi. Ciao jedhi. Ciao jedhi. Walezaan. Si wajjin hin darbu. Jedhi naa wajjin hin darbu. Na wajjin hin darbu. Jedha maal ta'e naa wajjin. Na wajjin hin darbu. Intaa maatii kee keessaa illee nama duuf jedha Waaqayyo Du'an ol canaan jedha. Jeenu. Kan daakii baana. Nan arga allaattii gurraacha mana sana naanna'u tokkoon argan beekan. Maatii kee keessa zarii kee keessa namni kee keessa ila torban tokko asitti seeta iddoo ani waa luqqisuuf ture ani Waaqayyo kan humna du'aa kana dheera. Jesus. God deserve. Iyya dameen jira. Ila mucaan sun ka'e kottu mee ila ishee sun. Ija kee keessaa waa si nyaata ila ishee kana ila ishee kana ishee diimtuu kana. Gootoon kottu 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 dafi. Fuula ila ishee kana. Kottu dafi zono kolotordon. Jesus God holozono maya. Ija kee kana si jaamuuf jedha. Zama mama mashuu. Ija kee kana keessaa si nyaata takka takka. Jesus. Qabidha bakka. Jesus holy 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 God. Humna du'aa kan Waaqayyo. Agartuu keerraa dheera. Ameen jedha. Jesus. Ameen jedhaa kaa. Mee jira Yesuus jedhaa mee. Namni tokko mee dhukkuba HIV tti of shakkitaa har'a Waaqayyo yilawwixaan. Afaan. Nan argi. Wal argi ila የሚገርም dhukkuba HIV dhagna kee keessatti jira. Baay'ee bifti kees kunis dhumee humni keessi bu'e. Har'a Waaqayyotu itti bu'a. Yes. Mee guddisaati ameen jedha. Maalo waldaan kun na gargaara ameen jedha. Mee ta'a namni kun fedha kee ta'a harka kee olii kaafta Waaqayyo si fayyisa. Dhukkuba HIV akka qabdu beekta. Fiqaadanyaan taata. Dhugaa nama tokko nagar. Gin eessa akka itti jirtu wajjin si argeera. Yoo ameen jedha. Ameen. Ish. Waaqayyo akka jedhe ganamni kun ganaman itti dhiiga keetti bu'eedha. Ameen. Dhiiga kee dhiiga koo wajjin waliin make. Ameen. Humni kun ganama obboroo kana jalqabe sirraa geggeeffame. Amma yoon qabeela ati kan jedhe nama tokko achi ol kaase baay'ee Yesuus mejjitu fudhachaa fidan duuf jetteedha namatu. Dhugumaan nurra kan eebana Waaqayyo. Dhumteetti duuteedha sila yookiin kaleessa deengata guwaaddenyaa kan godhate immoo hin jiru isa Waaqa fayyisa. Waaqayyo la utuma bishaan dhangala'aa tokko sirra dhangala'uun arge. Ameen. Isa booddee bakka wanti hundumtuun ta'e Israa'el lamxii warri qobaa galeetii taateen gaafa taate. Hanganni dhibbaa moo kaleessa nyaata godhe namatu lajjete ajjeese. Warra namanni barana miila kee hundu. Hanganni dhibbaa kana ajjeese eebbi sun argamnaan kaleessa hin jiru jedha. Har'a garuu Israa'el fiigaa jira. Utuu fiigaa jira. Gaafa sana mee ijoollee xixinnoon jiran saba sana keessa. Maaliin mootii ajjeetan waaqa miila lamaatiin. Eebbabba'ee Israa'el nyaachuutti fiigaa jira. Mootiin isin hangamni dhibbaa sun deemaa jira. Hin kufee yeroo kufee jiru miila namatu irra jigee ajjeese. Isa ergaa Waaqayyoo waamu isa garaan isaa dhagaa isa lapheen isaa dhagaa Waaqayyo miilluma kee kana rirriita. Amen. Miilluma keetti rirriita Waaqayyo. Egaa inni dhumaa irratti dubbadhu gaaf tokko Isiyaaq manoo Esawu Yaaqoob hangafaaf qotusoo jetteeti ani isa hangafaatti milikkita godhatte deessiftuun biyya sanaa. Gaafa hangafaatti milikkita gootu inni isheen milikkita itti eebbisu ni nafe inni hin eegamne hin ba'e. Isa hin eegamne Waaqa baran hin milkeessa. Isa hin eegamneedhaaf hangafatiin jedhee. Amen. Meetu kan hangafa jedhama. Hangafa ta'ee dhalate. Inni isaa milikkita tokko isa hin hafe booddee maalo waan dhagee iyyi namni tokko durseera jedhame maalo. Dhagaa Iyyi durseera jedhe maali? Maalo akkuma nama Waaqa kanaaf jedhaa nama kana nan jaalladha al takka an durseera jedhaa maalo. Kun ta'ee gaafa ta'ee jedhu Yaaqoob immoo biyya Fireemitti biyya Isiyaasuuf kaalee biyya Naayib Dammaa sun dhalan miti. Yaaqoob garuu jaarsi du'aa reeffa isaa biyya Naayib Dammaa baasu dhaale. Nama lama dhaaleettu miti nama sadii. Yaaqoob reeffa isaa dhaale. Iyaasuuf kaalee fayyaatti dhaalan. Innassuu bayyootu na'u. Inni kun garuu akka jedhe biyya ormaatti nan awwaaliin adaraa sitti kennadha Yoseefiin. Waaqayyo adaraa sitti kennata. Amen. Hin fuutaa adaraa Waaqayyo. Harka keessan na agarsiisa. Adaraa sittan kennadhe harka koo. Adaraa ormatti laatin galfata koo. Adaraa sittin balleessu seenaa koo. Adaraa gaafa bareedu galgalli koo. Adaraa sittan kennadhe harka koo. Adaraa ormatti laatin galfata koo. Adaraa seenaa koo. Adaraa gaafa bareedu galgalli koo. Adaraa. Al tokko na ilaala. Adaraa mucaa kana ammoo magaalaa barreen gaddaa wajjin taa'ee masarata bultii nama baay'ee jaalladhuuf dibata irra jiru. Shaashaa fa'aa eebbaa shifarraa fa'aa taanee Alamuu Qonnin fa'aa nama 8 taanee faarfannaa faarfatame keessa Adaraa sittan kennadhe harka koo. Adaraa ormatti laatin galfata koo. Adaraa naan hin balleessin seenaa koo. Adaraa naafa bareedu galgalli koo. Adaraa. Mi'a tokko Waaqayyoon adaraa jedhama. Adaraa, adaraa, adaraa. Adaraa, adaraa. Haleluuyaa. Kaan gaarummaa hojjete ajjeefama. Kaan waan namaa godheetu dhaabata. Maala ta'ure inni kun si bira jira murtii namni ganamni bari achi fagaattee obsi keenya dhumtee yarattee maaliif cal jettee irraa hin darbine maaloo gaaffii dhaloota gara warra Kana egaa Adaamaan haa faarfatu achitti faarfate innis. Goo! Haleluuyaa. Mi'a tokko Waaqayyoon adaraa jedha. Maal harka jaalladha adaraa jedha. Karaatti nan dhiisin jedha. Karaatti nan dhiisin. Adaraa. Nan okkolchiisin jedha. Waaqayyo saba koo hin waadaa galanaan jedhaa jira. Wanta ishaati hafee jiraata. Ija keessan banadhaa. Ija keessan banan ilaala. Har tokko mee hadaraa jedha mala. Hadaraa jedha. Karaatti nan dhiisin jedha. Bineensi nan nyaatin jedha. Lafa yaadeen nagaye jedha. Ilaala baradhaa ija keessa. Yoseef fakkeen Yaaqoob fakkeen adaraa sitti kennan ennaan reeffa koo biyya Gibsitti na awwaalin Israa'el biyya Kanaanitti geessinnaan maal hangafoonni jiru warra hangafa kooti jiru namuu isaanuma ennaan ati hangafaa jedhe. Ati hangafa erga taate Waaqayyo adaraa sitti kennata. Namni tokko ol kaase ani hangafa jedhee mala. Maalo nageenya ani hangafa jettu maal? Ilaa utuma waa'ee hangafummaa lallabuu Waaqayyo ijoollee durbaa nama 9 dhiiga ji'aan ala sitti dhufee dhagna kee ajeesee baay'ee isa rakkisu Waaqayyo maayisanii keetti naa bu'e. Nakka nakka እግዚአብሔር tuqeera Waaqayyo. Mee guddisaa ameen jedhaa. Namni gurri kee si ursu jirta gubaa kana gidduu akka jirtu waa godhatti himu. Mee harka kee ijoollee qabi. Namni gurri kee si ursu. Daf lafa jirtu gurra kee kan si ursu. Jesus. Kottu dafi. Diikaamo. Jesus. Holosondoro kompa. Yesus. Yesus. Mee guddisaa ameen jedhaa. Na dabarsi kana. Isa kamtu si ursu? Dhageessa Oromoo. Isa malee isa kamtu? Jesus. The hand. Jesus. Qabi qabi. Affeen. Tekaan Olozo. Jesus. Yes. Hem. Hey. Jesus. Shaboo. Maal duuchitati gurra nama kanaan duuchaa jettee qabattee. Daf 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 daf. Annan tokko Yesus dhiyaata qabala. Amma isaan tokko Yesuus dhiyaata qaba. Harka walitti buusaa inni jedha Waaqayyo. Guddisaa ameen jiraata. Dabali halleluuyaa jedha. Gurra kee kan duuchi hafuura hamaadha. Waaqayyo ta'eera. Waaqayyo dheera. Waaqayyo ameen jiraata. Yeroo fawzii Waaqayyo yeroo goddanuu kenna. Isa booddee Yaaqoob adaraatti kennate. Ijoollee qabdaa ee Yesuuf adaraa koo fuuteetta kana dhee adaraa jedhame Waaqayyo. Kan koo lafan kaayin jedhe. Anis adaraa kee nyaadhu. Ulaan taan hin dhaabadhu. Adaraa adaraa adaraa. Waaqayyo saba kana adaraan gaafadha. Sabni kunis adaraanatti kennatu. Maal goote naan Waaqayyo namooti baay'ee dhaloota kanaaf chaansii adda addaa gurguddaa hojii gurguddaa Balbala gurguddaa karaa gurguddaa ittan banani ba. Siif haa ta'u. Siif haa ta'u. Ish erga adaraa fuudhee fuudhee riya adaraa Yoseef. Biyya dhumaatti na awwaalu biyya Gibxitti na awwaalu sanatti si awwaale namni ishee geeffate. Gaafa geeffatu hafe utuu hin du'in ijoollee lamaan qaban eebbise. Mee ol ka'e ati salqe. Inni kun Minaasee, inni kun Ifreem, inni kun booddeedha, inni kun hangafa, inni kun quxisuudha. Yoseef akka jedhe inni kun hangafa, inni kun naafa guddatee naafa beekamu beekamtee qabaatu jedhe. Inni kun immoo isa kana jalatti bulu jedhe. Seenaan akka jedhe jaarsi han mul'atan qaban han gorsin jedhe. Waaqayyo waa kee filaa ila bor galgala galgala kana girri girri kaasa. Isa booddee inni kun maal jennaan hangafe kun jennaan quxisuu jedhe harka kee mirgaa isa kana irra naa kaa'e bitaa immoo kana irra kaa'e. Amen. Eenaan akkasii jedhe jaarsi eeyyee. Jaarsoo Harka isaa wal jala jijjiire. Yoseef akkam mite nan akkasuma jedhe. Waa eebba tokko waaqayyo waa kee waa tokko wal jala jijjiira. Ameen jettu. Himbers wal jala jijjiire. Mee tokko wal jala jijjiiramedha. Salphina tulfina ta'e.